Achi baddaatti ol ba'anii mukkeen isin jabina isaatiin jaalattaniif hawwitan, birbirsaaf waddeessa isinii filatanii, itti dadhabanii, itti dhimmamanii, ogummaa qaban hundumaa muxux godhanii itti fayyadamanii, kunoo soofaa isiniif malu, isin madaalu isin badhaasan. Soofaas teessanii Turkitti hawwitan, lakkiinnoo teessoo soofaa mootummootaaf qofa hojjetameedha jettanii shakkitan, soofaa akkaan manaa fi isin faayu, soofaa qanani'uudha. Soofaa ijoolleen keessan ollaatti hawwaa turan, isinis yoo keessummummaadhaaf mana namaa deemtan ijaaf qalbii keessan kennitaniif kana soofaa hundaaf leelloo. Baga maatiin hawwitan, baga qalbiis kennitaniif, isatu isiniif mala, isatu isin madaala. Ijoolleen mana ollaa deemanii arganii soofaa akkanaa, soofaa akkasii maa nuun bittan jedhanii haadhaa fi abbaa manatti galuu siqigsinaan, haati warraan fedhii ijoollee ishii guutuudhaaf dhoksaatti waa gugguduunfachaa, abbaan warraas achi garagalanii dhoksaatti waa quqqusachaa, ijoollee isaanii gammachiisanii ofiifis gammaduudhaaf guyyaa isaan hin beeknee fi hin arginetti soofaa keenya ijoollee isaaniitiin naasisuudhaaf beellama qabatan. Nutis fedhii isaanii guunnee hollaa wal caalchisuudhaaf osoo hin taane wal qixxeessuudhaaf itti duullee mana isaanii hunda soofaa keenya qananoodhaan kunoo akkasitti kuulleerra. Ammaan booda lafa garaa keessanii waan geessaniif feetan irra ciisaa, feetan irra taa'aa, feetan immoo itti hirkadhaa. Akka isin gootan kan isiniif ta'u yoo irra teessan soofaa kana malee homtuu garaa isin hin ga'u. Jabanatu kan qeenxiiti, mana keessantu kan ammayyaati. Soofaa keenyatti daballaan ammoo gammachuun kan bara baraati. Soofaa keenya soofaa ollaa hundaa wal qixxeessu. Teessoon keenya handhuura magaalaa Finfinnee naannoo Piyaassaa, daandii Gamoo fi Saaris naannoo daandii Jamootti argamna. Warra xiqqoo nurraa fagaattanii nu hawwaa turtaniif ammoo iddoo sadaffaa maamila keenyaaf mijuu Adaamaas gala. Firaankoo geenyaan osoo nutti hin gorre hin darbiinaa, soofaa qananii hoodhaa mana keessaniif malaa. Lakkoofsa bilbilaa 0952 24 52 24 irratti haloo jedhaa. Soofaa qananii soofaa mana keessaniif.